بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ashamaa harka fuunee, akkam jirtan hordoftoota kiyya kabajamtootaa fi jaalatamtoota kan idil addunyaatti argamtan hundi keessanuu? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Obboleeyyan keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota, ka xiqqaa guddaa, ka fagoo dhiyoo, ka dhiiraa dhalaa, Sheek Bayaan Daawaatiin jaam. Hordoftoonni kiyya kabajamtootaa fi jaalatamtoota kan idil addunyaatti argamtan hundi keessanuu, har'a maaliin dhufteettanii yoo na gaafattan, wanni dhufeef har'as akkumaan duraan beekamu qophii fayyaatiin kara keessan dhufe. Amma yeroo tana, yeroon tun yeroo qabbanaatiin beekamtudha. Yeroo qabbanaa tana keessa namni qabbanaan miidhame hedduu waan jiruuf jecha, akka namni dawaa qabbanaa karaa Sheek Bayaan Daawaatiin irraa fudhatuuf, karaa markaza Sheek Bayaan Daawaatiif tajaajilamuuf, akkasitti dawaa qabadhee isiniif dhufe jechuudha. Na dhaggeeffachuu isin dagatina. Akka as deemu kana keessattiin isinii hima. Obboleeyyan kiyya kabajamoo, an akkuma beekamu biyyoota idil addunyaa keessatti dawaa namaa kennuudhaan hin beekamu. Biyyi idil addunyaa eessaa fi eessa Sheek Bayaan dawaa ati namaatti kennitu? Ka jettanii na gaafattanis, biyyi itti an dawaa namaa kennuun beekamu Suudi Arabiyaa, biyyoota adda karaa adda addaa Jiizaan irraa qabii hamma Dammaamitti. Jiizaanii fi akkasuma mantiqaa Beesh kanneen keessa nama naa geessuu jira. Namni naannoo kanaan viidiyoo kiyya dhageessan keessaan tilifoona isinii keenyu kana fayyadamtanii dhibee teessan na gaafattanii, eega walii galle dawaa naa fidii jechuu ni dandeessan. Achumaa inni isinii fide jechuudha. Akkasuma Riyaadii fi Makkaa fi Jiddaas akka gaariitti isiniif godha. Duuba ee warri magaalaa ni fudhata, wanti warri baadiyyaa hooyuu naan jettan, warra baadiyyaatiis keessumaan na dhuftaniitiin haala isinii mijjeessa. Dawaan eega dhibee keessan natti himattan booda dawaan isin bira dhufuuf qophiidha. Kanaafuu warri Kuweet jiruu fi kan keessaa'uu ka Kuweet jiru kan viidiyoo kiyya kana dhaga'ee dhufee haalaan dawaa na gaafatee dawaa narraa fudhachuu danda'a. Warri ammaan dura dawaa godhatees Rabbi isin haa aafiyu. Kan dura immoo dawaa godhatee fayyees Rabbiif galata galchaa, alhamdulillaahi jaadha. Kan walii dhufuu ta'us Rabbi isin haa fayyisuu jechuu fedhetti. Kanaafuu Sheek Bayaan Kuweetumaa fi Suudii qofa dalaydaa yoo jettan, Kuweetii fi Suudii miti, idil addunyaatiin jiru jira bara. Warri ummaan Salalaa fi Masqat jirtaniis karaa gabaabaaniin dawaa isinii fidee isin biraan ga'uu danda'e, hulaa teessan duratti haloo isiniin jee hulaa isin dadhabaan jiru. Kanaafuu isin karaa telefoona isinii keenyuu kanaan dhuftanii dhibee keessan himachuu qabdan. Warri Imaaraat keessa jirtanis. Kanaafuu biyyoowwan ooftaa Sheek Bayaan biyya keessa sheekotiin dawaa gurgurte hedduu jira. Ammaahuu karaa Dirree Dhawaa, Calanqoo fi Haramaayaa, Gaara Mul'ataatii fi Fadis hundaa'uu fayyadutti hin jira. Kanaafuu asitti dawaan waan hin ga'u jettanii abdii murinaadha. Dawaan isin gaya waan dhibee ta'e isin himattanii. Dhuftanii dubbachuu ni dandeessanii jira. Maaliin himuu deema? Ka Awurooppaa jiru hoo Sheek Bayaan? Namni Awurooppaa jirtan wanni ergattan maali gaa? Wanni isin ergattan poostaa ergachuu dandeessan. Poostaa keessan isinirraa fuudhee, poostaa keessan fi maqaa keessan yoo ergitan, bakkaan hin jiru irraa dawaa isinii qopheessee isinii ergee, torbee 2 qofatti, torbee 2 osoo hin fudhanne dawaan kun isin bira dhufee isin bira ga'uu danda'a jechuudha. Riippoortiirraa isinin dawwalamu. Isin dawaa keessan deeqxanii fudhattanii Dawaa keessan suuraa kaaftanii tokko tokkoon tilifoonaan isinii kaayu kanaan natti erguu qabdan. An haala fayyadama dawaadhaa akkuma nama dawaa saydaliyyaa yookaan farmaasii dhaqee bitatee doktora fidateeti dawaa keessan kanaas akkana godhadhu kanaas akkana godhadhu geetiin isiniif kennuu danda'a. Warri Awustiraaliyaa jirtanii fi warri US Ameerikaa keessa jirtan, kan Awurooppaa keessa jirtanii fi kan biyya Ingiliz London jirtan, kan Almaaniyaa biyya Jarman keessa jirtanis tokko osoo nafne namni viidiyoo kiyya kana dhageessan waan inni isinii himuu deemu kana dhaggeeffattanii keessatti ilaaltanii gama Sheek Bayaan Daawaa dhufuu dandeessan. Maal himuu deemta yaa sheekh nurra tursiifte? Wanni himuu deemu amma yeroo qabbanaatii miire aboo dhibee nama qufaasittuu jira. Iltihaabaatu sadri jedhanii dhukkubbii qomaa qommata naan na dhukkuba na qufaasisa halkan gachiisuun harkadhu keessaa hamma guyyaa wayyaadhaa halkan yoon gachiise woomaatu qomaa fi qoorana kanaan qomaa fi qoorana ni beektanii qoma jechuun as harma lamaan idduu qoorarri ceehuu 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 lamaan idduu ceehuma lamaan idduudhaa fi harma lamaan idduu waliin na waraana waan akka waraansaan na keessa deemaa yoo niin gachiise niin qufaa hafuurri na cicciteetiin lafa ol ka'ee halkan taa'aa buloorii jettan dhibee tana waan isiin taate naaf beekaa harma keessaatiin na kootta. Anaatu mallattoo hafe tana ati qabdu sitti himee dawaa kallattiidhaan akka inni si bira dhufutti haala siif mijeessaa siin jedha. Obboleettii tiyya kabajamtu obboleessa kiyya kabajama. Kanaafuu hogguu dawaan keessan kun isin bira dhufe yaa Sheek Bayaan Daawaa rabbi urmii si haa dheeressu dawaan keenu bira dhufee jechaadhaa amma waan meeqaan nu eebbisaa jira boo. Namni biraa waa tolchu kun nama nama arrabsuus waan dhabu malee nuti kan nu arrabsuufis dhiifamuu goona. Kan nu galatoonfatuufis du'aawamuu goona. Kanaafuu akkaataa karaan itti isin fayyadamuu dandeessaniin toora onlaayinaatiin isin fayyannaa hogguu takka tilifoona irraan dhabamu tilifoona nuti isinii keenyuun kana dhuftanii fayyadamuu dandeessan. Wayi dhukkubbii qomaa qofaa namni tiifi qabda kottuu kiniin nyaadhu jettanii jaaniinis amma yeroo qabbanaatii mire aboo kiniin hin dararin karaa haakama Sheek Bayaan Daawaa kottu hoggaa viidiyoo Sheek Bayaan Daawaa sanatti iblaal tilifoona kana yoo kallattii daayirektii dawwaluu hin dandeenya waasaappiin dhaqi yaa sheeka an biyyoota akkana akkanaatiin jira kunoo dhukkuba sombaan na jira akkaan itti dawaa fudhadhu illee hin qabu akka mijii na gaafadhu dawaa guyyuma shanitti waa'ee dhibee tana si keessaa baasu kanaan bakka ati jirtu siif fiduu danda'a jechuudha. Yeroon qabbana qabbanaan bilaashitti tetteessanii qabbanti qaama keessan isin nyaattee somba keessan isin nyaattee tiruullee isin hin nyaatin. Bilaashitti du'aan saaxilamina. Du'a tana duraa nama baaftaa Sheek Bayaan Daawaa lakki an du'a duraa waan nama hin baasu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isuma jiruu uume du'a uume waan taateef du'a isumaan dhufee nama fudhata. An sababa ta'eetiin dawaa namni namatti dhibee namni natti himateef dawaa godhee nama niin baraara jechuudha. Nama qadaan hin gahin niin baraara. Kanaafuu himadha. Dhukkuba sombaa kalilmee baatii jaanaa kennanii kiniin baatii jaanaa kennanii tanumatti ol deemu jira kajuu lilmee xeefirraa lafa facaasi Sheek Bayaan Daawaa bira kottu dawaa bakka lilmee sanii bu'ee torbee lama keessatti fayyadamtee doktora kee isa bira deebitee amma na jirti wanni tun jettee gaafattu. Ka waraqaa naxaa see katabaniifu akkasiin siin jaa. Yeroon amma yeroo qabbanaatti qabbanti gosa hedduu qabdi. Warri qabbantitti gabbuutee sooftiin jijjiirtee laagaan dhukkubdee inumaahu akka jalxaafatti immas akka nama dhugee gaa namni dhugee kun akkami gaa nuti nama dhugee beeknaa jiru nuti nama islaamaati. Arrabni umbar afaan keessa gara gaggalu qabbana akkas nama gootu jira. Qabbana ammas Zaakiraa waa takka sirraa fuutee ati inumaa'uu jalxaan si bu'ee afaanillee dubbachuu hin dandeenye, namni kun calma jedhee taa'u jira. Tun sammuudhaa qabame. Dawaa sammuudhaa ka sammuu keessaa qabbana qulqulleessu kana kenninaaf. Qabbantii yeroo tanaa hedduudha. Nama ammoo mataan ji'aan tokko nara dhukkubeeti, inumaa harka kiyya kanaan waa takka qabuu hin danda'u. Yoo inni harkaan qabe woomaan qabuutu harkaa bu'a. Harki narratti hadooda. Ji'a tokkoon harkaa fi cinaachi kiyya kun kiyyaa mitii kajuu. Ka eenyu tiree abbaan haa wallannatu hin jennuun. Dawa isinii goona jechuudha. Sharalunnis fi jedhanii qabbana ji'a tokkoon si dhoytee si dhufee dawaan nu bira jira. Ka dibattu, ka nyaattu si kenneeti ati nagayaan kaatee deemuu dandeessa jechuudha. Kanaafuu dhibee qabbanaatiin hin tattaa'inaa, yeroo qabbanaa jirra. Warri qabbanaan dhawamtanii jirtan. Ammallee warri qabbanaa jira. Ta mudhii tana si dhukkubsitu. Aboo mudhuma tanaan na dhukkuba. Kaleen na dhukkuba. Inumaa kaleen na dhukkubaa, mudhii na dhukkubaa waliin beeku. Galgaluma naggaltii. Galgala iyyaatiin bulaa. Inumaa firaasha irra ciisuu hin danda'u. Qaaccaa sana irratti faa lubbuun gabbuu ciisinaan jetti. Nama jiru jira. Aboo kanaas qabbanaas si keessa jira. Kaleen si dhukkubdu hin jirtu. Dawaa qabbanaa ka yeroo gabaabduu keessatti ati dhuydee qabbanaa kalee keetirraa qulqulleessee, mudhii keetirraa qulqulleessee kana sii kennu jira. Kana Sheek Bayaan Daawaa koottaa isiniin jenna. Kana beeksisa isinii godhu. Ammallee nama mudhuma tanaa fi uffaa kanaa waliin na dhukkuba akkamiin taaju, aboo cobxuu si qabuu deema. Koottu killee jedhanii takka na dhukkuba jedha. Namni kan dhiiraatis. Ka killeen cidhaanii tun takka dhukkubdu yookaan irra xiqqaattu, ka fincaan akka nama fincaan itti diduu fakkaatu. Sun yeroo gabaabdutti fincaan si dida. Cobxuu sitta dhiigaa wajji si fincaansisa. Garii maniyyiifaa dhaatu fincaan dura faa dhufa. Fincaan fallaaqamtee dhufte, fincaan isaa burree ta'a. Namni kun booda hidda dhala hormaataa kanarra rakkoon dhufti, dhuftanii wallaanamuu dandeessan jara keenya. Akkuma dhibeen jirtutti Rabbiin dhukkuba buusee dawaa jala buusee Oromoon kaabaa kibban ni beekti. Kanaafuu Sheek Bayaan Daawaa gaafattanii kalee teessan, tiruu teessan, onnee teessan, sadrii teessan, qabbana. Qoma isin dhukkubdu. Sombaa kana hundaa'uu akka inni nagayaan qulqullaa'u godhuu qabdan jechuudha. An dawaa karaa gabaabaan isinii kennee isin bira fidee haala fayyadama dawaa keessanii isiniif himee, eega fayyitan booda Rabbi galatoonfattanii analleedhaan yaa Sheek Bayaan keenya galatoomii naanuu jechuu jiraatan jechuudha. Kanaafuu qabbana fitti ilaalina. Koottaa gama telefoona isinii keenyu kanaan fayyadamaa isiniin jenna. Ammaas nama garii jira ka qabbanti garaa buute, ka garuma kana if qabee iyyu, ka laalaan garaa keessa deemtu. Qabbanaa garaa bu'ee beek. Meedaan isaa qabbanaaweeti waa takka dalaguu dhorkee numa haqqisiifti qabbanti tun. Kunis dawaa dhuftanii nu biraa dhuftanii fudhachuu dandeessan. Kaammallee tafatanaa fi jilbaa oliin akka firii firiitti qinxa qabu jira. Ka yogguu lafaa ka'u takka lafaa ka'uu hin dandeenya, ka yogguu xiqqoo deeme inumaa nagee wayyaa'uu jira jechuudha. Dhiigaa qaama keessa kan taree jira sanis hundinuu nu bira ni fayyadamu. Inumaa namni gartee shalallitti jiru ka lafaan kaan illeen, ka qunxuuxan dhaga'uu fi ka qunxuuxan hin dhageenye illeen ni jira. Dhuftanii nu biraa fayyadamuu dandeessan. Amma dhuma baatii 12ffaa bara 2024 jirra miree. Fuulduraaf namni dawaa kana gartee dawaan keenya hin jiru jettanii tetteessan. Oromiyaa bal'oodhaa fi Itoophiyaa guddoo tana keessaa fi Afriikiyaa tana keessa, Kiiniyaa fi Ugaandaa, Junuubii Afriikiyaa namni jirtan hundinuu dawaa bakkuma isin jirtanitti isin qopheessineeti. Isin yaalla. Mustashfaan keenya bakka hundatti banaadha. Tanaafuu keessaan dawwalaa nu gaafadhaadha. Dhibee qabbanaarraa qulqullaawaadhaa isiniin jenna. Obboleeyyan keenya kan nama fayyisu rabbuma. Rabbi isin haa fayyisu. Aboo rabbi isin haa fayyisu. Namni ilmoo dhabees ka dhiirtii maniyyii isaa qallo jedhanis dawaa maniyyii san furdisuu jira. Ka dhalaan ammallee gartee gadaameessaa gabbu'e gadaameessa uumaan qabatu ilmoon baatuma lamatti irraa baateeti hogguu baatii lama fixatee sadaffaa deemu gadaameessi gad lakkisa. Akkanumatti ilmoo dhabdi ilmoon 4 fi 5 faana irraa beettee qalbii cabsitu jira. Kara sheebbayaan da'awaa kottu gadaameessaa si dhukkube. Gadaameessaatu bakka irraa gabbu'e. Dawaan gadaameessaa kee kallattiidhaan bakkatti ol deebisee hormaanni kee qabatee nagayaan dhaluu dandeessu jira intalti dhalaatis. Gariin ta'inumaa'uu dhiiga nama dhufu kan anuma dhufa laguun tuni ilmoon anumatti hin qabattu jiru jira. Jara si gubbaa jiru jira moo sirraa ariineeti bismillaahi maliki yawmiddiin dammi shayaatiin insi wal jaanni jennee jinnii fi insi kan gadameessa keessa jiru. Gadameessa gubbaa jirus izni rabbii tokkootiin akka inni sirraa ka'u goonee dawaa kallattiin siifnee akka ati ilmoo qabattee nagayaan dhaltu sii goonu. Aboo rabbiin nama ilmoo qabatu kam ilma kee ilma kee dhungatee ilma diin nagayaan arko rabbi si haa godhu kan dhiiraatis kan talaatis atillee rabbi si haa godhu gama sheebbayaan daawaatti kottuun siin jaa isinitti hin dheeressu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وهدنا ووفقنا الى الحق ولا طريق مستقيم. ابو ربي سنا عافيو دو مخي كان دوا ربي سني هاول ابو بكر جتني امين جادا شيبان دعوه بلا خطه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.